Planin casawa magala tokkoof qophaa'e sirnaan hojiirra ooluun miidhaginaa fi hawwattummaa magaalaa dabaluurra darbe egeree guddina magaalaas kan murteessu ta'a. Akka magaalaa sulultaatti iddoowwan pilaaniin daandii fi magariisummaa magaalaaf adda baafaman ijaarsa seeraan alaatiin cufamuun rakkoolee garaagaraaf nu saaxilaa jira jechuun komatu jiraattonni magaalicha. Bakkee tokko lamatti miti daandii irratti manni ijaaramaa jira. Saayit pilaanii gumbaataa fi qaadii kan kennuuf waajjira lafaati. Daandii ta'uu odoo bareeku. Namtichi sun kuni daandiidha jedhee gaafa hawaasni gaafate lakki ani gimbaataa fi qaadiin qabaa lakki ani saayit pilaaniin qabaa. Kanaaf immoo qaamni ilaallatu naa gaafatu malee isin nu gaafachuu hin dandeessanii nuun jedha. Kanaaf nuus waan san odoo ija keenyaan ilaalaa jirru callisnee bira dabarraa jechuudha. Giriin eeriyaan biibbaaleellam. Giriin eeriyaa kan jedhamu hin jiru kan jiranis kam akkata hin beeknu karaa hin beeknu. Yeroo yeroo ni dalleeffama. Biyyamattaa itaattaraal. Kasidusta ameti bafiis na uzi akkaabee minoree nabbaraw. Ani waggaa jaha duranas jiraachuu eegale. Karaan kun karaa seensaa fi bahaa keenya ture. Amma garanaanis gara sanaanis nutti dalleeffameera. Karaa itti baanu argachaa jiru. Ofii dhukkubsachuu fi daa'imni nama jalaa dhukkubsachuutu jira. Ambulaansii osoo waamnee garatti seenuun qabu. Akka nuuf sirraa'u barbaanna. Daandiiwwan keessa keessaa seeraan ala ijaaramuun karaa ittiin baanee gallu rakkanneerra kan jedhan jiraattonni magaalaa sulultaa. Bulchiinsi magaalichaa akkaataa pilaanii magaalaa ilaaluun daandiiwwanii fi iddoowwan magariisaa seeraan ala ijaarsi irratti raawwatame irratti sirreeffama akka taasisu gaafataniiru. Zaaree 16 ammatti ezii kamamtaati bifiiti mangara nabbara. Waggaa jaha dura kun daandii ture har'a dalleeffameera. Eenyu akka dalleessee fi kan eenyu akka ta'e hin beeknu. Osoo hin eegalin eeruu argatanis tarkaanfii irratti hin fudhanne. Kunoo ijaaramee dhaabateera. Kan akkasitti daandii cufee dalleeffame bakka baay'ee jira. በጣም ብዙ ቦታ ካርታው አለ ፕላኑ አለ ካርታ ፊ ፕላኒን ጅራ ቡልቺንስ መጋሊቻ ካምቱ ዳንዲዳ ካምቱ ኢዶ መጋሪሳቲ ጀዶ አካ አደባ ሱበርባን ከንቲባም መጋላ ሱሉልታ አደሊዲያ ጫሊ ኮሚን ከኢ ኮሚስሪተው ኤሩን ረክኒች በረበጀታ ኩመለማፍ ኩዳፉር ረኮ ጥየፈኖ አርገቴ እረቲ ሆጀቻ ጅረንተው ካሱን ተርካምፊ ፉደተማ ጅሩ ሲብሰኒሩ ዳንዲ ወንበላኔ ጭፈማኔ ጅሩ ፕላኒዳን ከላፍ ቡኡ ቀበኑ ሲላ garuu immoo rakkoo adda addaatiin ijaarsa seeraan alaatiin cufamanii jiru. Inni kun rakkoo magaalaa kanaa guddaa akka inni ta'e hubannee hojiiwwan jalqabnee jirra jechuudha. Daandii irratti manoota ijaaraman, dalloota ijaaraman, daandiiwwan cufaman banuu eegallee jirra. Hanga wanaatti naannoo kiiloomeetira 22 wayii bannee jirra. Yaa'u ilaaluun ni danda'ama. Kan manni irratti ijaaramee jiru, kan dallaa irratti dalleeffamee jiru. Kun ammas kan itti fufuutaa jechuudha. Hin jalqabne malee hin xumurre. Pilaanii lafa buusuudhaaf, pilaanii caasawaa magaalaa kanaa lafa buusuudhaaf wanti nu jalqabne jira. Rakkinichi gandoota magaalichi qabu afur keessatti kan mul'atu ta'uu kan himan itti aanaan itti gaafatamaa waajjira bulchiinsa lafa magaalaa sulultaa obbo Caalaa Igguu rakkinichi qaamolee lafa seeraan ala qabachuudhaaf yaalaniin raawwachaa akka jiru dubbatu. Gandoota qabnu kana keessarratti yaa'u fedhii dhuunfaatirraa ka'ee jechuudha. Hin beektuu faayidaadha. Lafa jechuun qabeenya isa sana argachuuf karaan malli argachuudhaaf namoonni akkasitti dallaa iddoowwan tokko tokko daanduma kana cufuun hin mul'ata jechuudha darbee. Kun immoo fedhii dhuunfarraa waan madduudha. Ayyamaanii miti jechuudha. Kun ayyamaan foormaalii waajjirarraa ragaan kennamee fi yookiinis eeyyamni ijaarsaatti ba'ee osoo hin taane. Yoonaa milkaa'ee jedhamee iddoo garaagaraa irratti yaaliin akkasii jira jechuudha. Lafa mootummaa irrattis hin jiraata. Daandii darbee daandiiwwan tokko tokko irrattis cufaniitiin gara mana jireenyaatti jijjiiranii bifa sanaan fayyadamuudhaaf deemu hin jira jechuudha. Bara kana tarkaanfii fi sirreeffama fudhachuun pilaaniin magaalichaa hojiirra akka oolu karaa qindaa'een hojjetamaa jiras jedhu obbo Caalaan. Haga ammaatti bara bajeta kana keessatti gara ijaarsa seeraan alaa manneen 260 ol irratti akkasumas dallaa 150 ol irratti tarkaanfii fudhanneetiin jirra jechuudha. Kana qofa osoo hin taane akka magaalaa kanaatti yeroo dheeraadhaaf daandiiwwan akkaataa pilaaniitiin jiran cufuudhaan iddoo garaagaraatti irratti daandii cufanii ijaaruun kun hin mul'ata jechuudha. Kanallee mataasaa sirreessuudhaaf ogeeyyii keenya fayyadamnee daandiiwwan babal'aa saaqaatiin jirra jechuudha. Kan kanaan dura ijaarsa seeraan alaatiin cufamanii jiran daandii yoo xiqqaate gara kiiloomeetira 22.5 bara kan haaraa baasnee jirra jechuudha. Akkaataa pilaanii magaalaatiin lafarra buusuudhaan ijaarsota naannoo kanarratti seeraan ala pilaaniidhaan ala ijaaraman irratti tarkaanfii fudhachuudhaan
dandi wan kun akka saqaman tasfametin jiraachu qamule caasa motumma keesataani rakkinichan hidata qaban irrattis tarkaanfi fudatame himun tajaajila si ataakinu rakkinicha furudaf hojjetama kajirus ittiyanan ittigaafatama waajjira bulchin salafa magala sululta obbo caala eggoibsaniru namota rakko qaban sirreefama goone jiraachu da kanarra kae waljala jijjiru iddo rakasu dimota sana sana wal qabate almost gara nama 16 tarkaanfi kasifudanne jiraachu da sirreefama kasifudanne ammatti amadanda amateet tajaajila si'ata kulkulina qabu kennuudhaaf yaali godhamaati dhaqan jirachuudha akka waajjira keenyatitti.